Gubbaa namanya nyaatu yaa boorka turraa sinteenye keessa namanya nyaatu immoo afaan turraa sinteenye eeysattiin obsee ribbisaa eeysaan narraa callisa lammii tooyaa Oromoo ilaa garaa bubbultee keeysa hankoo kirkirsaa birbirsi kundee jigee aboo kuunoo damee kaamatti namne dhaddee keeyran saalloltee aboo koreen kaamatti namni moyondaan ameedaa dirma muudhinan qabne moyodaan hindaaname qaciicaalanni biyyaa yaawwaa gatti namne hallayyaan garee lafgaarri sangoota lafa jitaan dabbasaa lafa bishaani mimmaan lafa godhi sanduuqa lafa uyyubboon dalluu lafa namnummaan titaan qabde namnummaan rooroon qabde lammii tooyaa Oromoo eeysaa galeerraa rafaa gootawwan goota caalu kan lubbuunu jijjiiree reeyni dandeembitu dhiira wallaansoo buurte akka jaran aalta addasaa birroo akka elemoo qilxoo akka eeybisaa addunyaa akka Mustafaa Aragwee dhiira seenaa yaadattu gootan kumaatam damne garaan obseen hinciisu galmaan keenyaaf wallaansoo gumaa isaanii galchitoo akkana jechuu beeka waan hinaan jettu neegaa Mummuta farda jaarsaati sagoojen oolani battee jinfuu qabii itannaan hin gaabbani diinattiin biyyaa baasuu farda garmaamsee kaase abaabileen eeggatee daangaa kaakayyuuf laate abbaan eegalmaa laate ilmi seenaa daagate imaana abbaan nyaadhu eenyummaa koon daagadhu du'ee tambada malee biyya koormaan laadhu eenyuttan ba'ee badaa sanyii onneen barbada harka dhiigaana nyaadha maal abbaa koon gammada maala nyaadhee gabbadha maalan taa'ee taphadha tullumaa muuxatanii ilma dhalchuu yoomifi du'anii isin galanii ilma gamnaa kanaafi ajjeese adibatuufi booree abaabatu dhiira garaa nammaate haadha dhiiraa biyyate ilmaan lakkuu haate dhiiga tomborra yaa'e rasaasaa wala kaa'e hunduu biyyaaf falmata wareegame kaarummuun filadduan oolanii waliif yoo birmatanii harkan kenneen kaabuma abashaa sirraa firba daangaa darbe bandaachi lammaffan arge yeroo kana diina daangaa darbe bandaachi lammaffan arge kay Oromoo kana Oromiyaa jirani abashaatu mugurani kay Oromoo kana Oromiyaa jirani abashaatu mugurani Rabbi guddaa nu gargaare